Jireenya Google osoo hin dhufin dura jiru yaaddanii ni beektanii? Odeeffannoo hatattamaan barbaaddaniif falli isaa maal taha ture? Yeroo jalqabaatiif intarneeta argattee jechi Google irratti search goote maal ture? Ni yaadattaa? Wanni barbaaddan hundi ni jiraa hanga jechuun dandeessisutti Google irra jira. Daandii hoteelatti geessu, maqaa gaaraa yookaan haroo, dhukkubbii tokko maal akka inni ta'e, biyyaa fi magaalaa addunyaa kanaa baruu yoo barbaaddan, waan gootan tokko tokkoon isaa Google keessa seentanii barbaaduu dandeessan. Google jiddugaleessaan sekondii tokko keessatti gaaffiiwwan 40,000 keessummeessa. Guyyaa tokko keessatti ammoo biiliyoona 3.5 taha. Lafa kanarratti Google motora odeeffannoo nuuf barbaadu qofa osoo hin taane, samuudaa biizinasii fi walitti qabaa odeeffannoo hin dadhabneedha. Google irratti yeroo waa barbaannu, isa barbaannu irratti kan biraa dabaleeti nuuf fida. Garuu hangam waa'ee Google kana beekna laata? Google waggaa 26 guutee jira. Ragaawwan muraasa waa'ee Google kunooti. Waa'ee dhaabbata Googilii fi Google irratti wantoota nama ajaa'ibsiisanii fi osoo beekne faayidaa qaba jennee yaadne akka itti aanutti isiniif dhiyeessinee jirraatii sirriitti na hordofaa. Qophiin qophii uuda qaroominaati. Ani ammoo Birraa Jamaali. Hanga dhuma sagantaa kanatti yoo nu hordoftan, waan hedduu akka irraa hubattan shakkii takka illee hin qabu. Magaalaa teeknooloojii Ameerikaa guddoo jaamtee beekamtu San Firaansiskoo, Silicon Valley keessatti kan argamu Google, wanni guddaan dhaabbilee biraarraa adda isa godhu haala biiroo isaatii fi akkaataa hojjettoonni isaa itti hojjetanidha. Hojjettoonni dhaabbatichaa sa'aatii kanatti seeni, sa'aatii kanatti bahi namni jehuun hin jiru. Sa'aatii haganarraa hanga sa'aatii hagasii hojjedhu je'ee namni dirqisiisu tokko illee hin jiru. Mallatteessanii seenanii mallatteessanii bahuun dirqamaa miti. As taa'i, as hin taa'inii ajajni jehulleen hin jiru. Kana malee kana hin gaafatin, kana hin tuqin, kana qofa hojjedhu namni ja'amulleen gonkumaa achi keessa hin jiru. Hojmaanni duubatti hafaan akkasii kun waggoota dheeraadhaaf bu'aa hin argamsiifne. Kalaqa yookaan dandeettii waa uumuu hin fooyyessine. Hojjetaa yookaan hojjechiisaa hin fayyadne je'ee kan amanu dhaabbanni Google, akkaataa hojiilee fi falaasama hojii mataa kiyyaatiin qabaanuun ja'a. Falaasama kanaanis hedduu itti milkaa'eeti jira. Google Gmail, Google Map, Google Drive, Google Chrome kalaquu dabalatee bara 2010 irraa jalqabee torbee torbeen of guddisaati jira. Beekuu dhiisuu dandeessan, garuu jaarmiyaaleen kanneen akka Android, YouTube, Waze fi AdSense abbaan qabeenyummaan isaanii kan Googiliiti. Kana malee 70 birootis ni jiran. Jalqaba irratti dhaabbatichi bakka hojii caalaa mana jireenyaa meeshaalee guutuu fi waan barbaachisu hunda qabu fakkeessu irratti hojjetan. Boca biiroo isa barame guutumatti jijjiiran. Dhaabbaticha keessa teessoo hojjetaatii fi teessoon hojjechiisaa wanni ja'amu gonkumaa hin jiru. Biiroon hundi banaadha. Namni hundi bakka barbaade irra taa'eetii hojjechuu danda'a. Qabeenya dhuunfaa, kompiitara dhuunfaa, teessoo dhuunfaa wanni ja'amu hin jiru. Dhaabbaticha keessatti wanni tokkolleen kan nama tokkootii miti. Wanni hundi kan nama hundaati. Dandeettii waan haarawaa kalaquu hojjettootaa dabaluu fi sammuun isaanii boqonnaa akka argatuuf jecha bakka bashannanaa akka puulii, teenisii, joottanii, golf, digital game, puulii bishaan itti daakanii fi meeshaaleen muuziqaa bakka hundatti argaman. Hojjetaan tokko yeroo barbaadetti akka barbaaddetti hojjechuu danda'a. Hojii kee yeroo hojjettu miirri gaariin akkasitti dhagahamu godhuuf saree yookaan adurree manaa qabdu fudhattee deemuu dandeessa. Dhaabbatichi daangessuu yookaan limitationii dandeettii waa uumuutii hir'isaa jeetii yaada. Google manneen nyaataa gurguddaa fi kaafteeriyaalee sadarkaa isaanii eeggatan 25 kan of keessaa qabu yeroo ta'u, yeroo barbaadanitti nyaataa fi dhugaatiin barbaadan hojjettootaaf ni dhihaata. Akkasuma dhaabbatichi falaasama hojjetaan tokko nyaatarraa meetira 60 ol fagaachuun qabu jedhutti amana. Namni beela'u hin hojjetu. Hojjetaan wanni inni barbaadu hundi dhiyaateef ammoo xiyyeeffannoon isaa gara hojii qofa tahaa jedhaniiti amanan. Hojjettoonni yoo sammuun isaanii hojiin dhiphate akka boqonnaan itti dhagahamuuf waajjiricha keessa kutaalee maasaajii ogeeyyii maasaajiidhaan leenji'anii fi hayyama qaban qophaa'anii isaan eegan. Hojjettoonni kumaatamaan lakkaa'aman kanneen eegumsa naannoo irratti xiyyeeffachuu isaaniirraa kan ka'e atoobisoota gosawwan baay'ee xixiqqaa ta'aniin sosso'aniin gara hojiitti bobba'aniiti hojiirraayis galan. Tokkoon tokkoon hojjetaa Google konkolaataa mataa isaaniitiin yoo gara hojii bobbahee gale, gaasii hamaa silaa waggatti gadi lakkifamu meetirik toonii 20,000 ol hir'achuun danda'ameeti jira. Hojjettoonni mooraa keessa kan ittiin sosso'an saayikiliidhaani. Kunis gaasii miidhaa fidu hir'isuu irratti gahee guddaa taphatee jira. Google citaa yookaahuu aramaa mooraa keessatti biqilu balleessuudhaaf maashina osoo hin taane re'eedha fayyadama. Yeroo yerootti re'ee kireeffateeti marga yookaahuu aramaa mooraa san keessatti biqilu dheechisa. Hojjetaan tokko osoo hojjetaa jiruu yoo re'een biraan dabarte gonkumaa san ajaa'ibsiisu. Inumaatu hojjettoonni kunneen re'oota kana arguun kalaqa isaanii akka guddiseef dubbatan. Dhaabbanni Google jiraattota magaalaa xiqqoo Mountain View jedhamtu tan naannoo dhaabbata guddichatti argamtu hundaaf WiFi bilisaa fi intarneetii daangaa hin qabne kenneeti jira. Hojjetaan dhaabbatichaan qacarame tokko yoo du'e, haati warraa yookaan abbaan warraa waggaa 10f mindaa nama du'e irraa 50% ni kafalamaaf. Walumaa galatti hojjettoonni dhaabbatichaa laaptooppii isaanii qabatanii shoqoqoo fi salloo yookaan jiwwaajuwwee isaanii taphatu arguun waan hedduu nama ajaa'ibsiisuu miti. Dhaabbanni Google kan Laarii Peejii fi Sarjee Biriin barattoota PhD Yuunivarsiitii Istaanfoorditiin hundeeffame yeroo ammaa qabeenya doolaara tiiliyoona 2.18 kan qabu yeroo ta'u, addunyaa irratti most visited website ta'ee jira. Waggoota 26 dura yeroo hundeeffamu biiroon isaa inni jalqabaa garaajii kiraa keessa ture. Garaajii yeroo san kireeffate san keessaa hojjettoota 16 qofa qabaachuu turan. Yeroo ammaa biyyoota adda addaa 50 keessatti waajjiraalee gurguddaa 70 fi hojjettoota kumaatamaan lakkaa'aman qaba. Bara 1999tti hundeessitoonni Google doolaara miiliyoona 1tti gurguruuf yaadanii turanii namni irraa bitu waan dhabameef hafee jira. Qarshii hir'isanis gonkumaa hin taane. Amma Google doolaara miiliyoonaa fi tiiriiliyonotaan baasa. Namni gaafas hin bitatin hafe akkamitti gaabbalaata amma? Jalqaba maqaan Google Googol jaamee kan barreeffame yeroo ta'u, sababa dogongora qubee yeroo hundeessitoonni doomeenii dhaabbatichaa galmeessisuuf deemanitti raawwatameen Google jaamee hafe. Karaa biraatiin jiddugaleessaan guyyatti wantoonni biiliyoona 1 Google irratti search godhamee ni barbaadaman. Ati hoo yeroo dhumaatiif Google irratti maal search goote laata? Qophiin keenya kan har'aa kan hanga ammaa daawwachaa turtan kana fakkaata. Qophii keenya uuda qaroominaa biraatti hanga walitti deemnutti nagaan nu tura.